Waaqayyo eessa ture? Yeroo tokko tokko ati jireenya jiraattutti hin gammaddu. Garuu addunyaa kana irra namootiin hedduun jireenyuma ati amma jiraattu kana illee jiraachuuf kan dhaban jiru. Daa'imni naannoo manaa dhaabbatu xiyyaara samii irra balali'u ol ilaalee utuun carraa xiyyaaraan balali'uu argadhe jedhee hawwa. Paayilettiin xiyyaarichaa yookaan balaliisaan immoo utuun lafa qubadhee nagaan deebi'ee mana kootti galee jedha. Egaa kana jireenya. Isa qabdutti gammadi. Utuu badhaadhinni dhoksaa gammachuuti ta'ee warri sooressotiin daandii irratti yaa'aniitu sirbaan lafa dhiitaa oolu turani. Garuu daa'imman harka qalleeyyiitu daandii irratti gadi yaa'ee lafa dhiitee sirbaa oola. Utuu aboon nageenya mirkaneessa ta'ee warri abbaa taayitaatu eegdota isaanii malee qofaa isaanii adeemu turani. Garuu warreen jireenya salphaa jiraatan siree isaanii irratti of gatanii yaaddoo malee diriirfatanii rafu. Utuu miidhaginnii fi beekamtiin bultoo yookaan gaa'elaaf karaadha ta'e warri beekamtii uummataa qaban gaa'ela gita hin qabnee dhamdhamatu turan. Garuu warreen jireenya salphaa jiraatan gara laafessa ta'anii fi jaalala onneerraan nama jaalatantu kanatti milkaa'anii jiraatu. Wanneen gaariin martinuu siif hin deebi'u. Namni yeroo Maayils Muunoo haati manaa isaa fi gareen isaa waliin balaa xayyaaraan lubbuun isaanii gaaga'ame Waaqayyo eessa ture jedhee in gaafata. Waaqayyo immoo ani idduma koo isa yeroon tajaajilaan koo Yohaannis Cuuphaan morma isaa kutan taa'aa ture sana achuma taa'aan jira. Idduma koo isa yeroon tajaajilaa koo Isxifaanosiin namoonni dhagaadhaan tumanii ajjeesan sana taa'aa ture sana achuman taa'aan jira. Bakkuma koo isa yeroo Yesuus namoota gara jabinaan reebamee madaa'ee ajjeefamee taa'aa ture sanan achuma taa'aan jira. Ani bakka kootii hin sochoone. Ani suma sana. Wanni murteessaan haala akkamiitiin namni biyya lafaa kana irraa du'aan godaanaa isa jedhu miti. Garuu wanni murteessaan namni erga du'ee lubbuun isaa bakka kam dhaqxii yookaan yoo du'e eessa dhaqaa isa jedhudha. Kanaaf jireenya salphaa jiraadhu. Wanni marti Waaqayyoof jedhe Dr. Ben Carson, retired world renowned neurosurgeon and Republican presidential aspirant. Namni qaama guutuu qabdu garuu rakkinaan xallifamaa jirtu isammaaf iyyuu Waaqayyoon galateeffadhu. Sababiin isaa namoonni hedduun qaama hir'uun gammadaan yookiin immoo gammadaa jiraatan jiru waan ta'eef. Kan miilli yookaan harki tokko naafate yookaan sitti jirus Waaqayyoon galateeffadhu. Isaa wajjin nagaatti jiraachuudha. Sababiin isaa kan lamaan isaa irraa cite iyyuu jiru. Warreen harki keessan tokko naafate yookaan cites Waaqayyoon galateeffadhaa. Sababiin isaa kan lamaan isaa irraa cite iyyuu garuu gammadanii immoo Waaqayyoon galateeffatanii jiraatan jiru. Kana utuu qaama guutuun deemtuu of jibbitus Waaqayyoon galateeffadhu. Sababiin isaa kan hospitaala keessa ciisan jiru. Kanneen hospitaala ciistanii fi of jibbitanis Waaqayyoon galateeffadhaa. Sababiin isaa warreen ICU keessa utuu of hin beekin ciisaniyyuu jiru. Kun kan daanga'edha. Jara keenya isa qabanitti jiraatanii Waaqayyoon galateeffachaa isa fuulduraaf immoo tattaaffachuun wayya malee of jibbanii hamilee of buusuun hin barbaachisu. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Miidiyaa kana Gonfoo Miidiyaa subscribe, like gochuu hin dagatinaa. Waan akka kana barumsa isiniif kennu qabannee isiniif dhiyaanna yeroo biraallee waan ta'eef nagaa Waaqayyootiin turaa. Eebbifamaa hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaa.